Abjuun bara beelaa biddeena jetti jedhani. Dur ummati Oromoo gaafa mammaaku. Ani amma gara sana yoon deebi'e jannatan argadhan ture. Utuun islaama ta'e silaa jannata argadhaane. Islaama utuun ta'e utuu islaamummaan fudhadhe jannata galaa. Mee qophii linki naa godhaa. Manni koo nama biroo gaa indide vaayiraal ba'uu dide. Isin warra pheenxeennana Waaqayyo isin haa eebbisu. Ani achin deebi'u maaliif jennaanini achi yoo deebi'an yoo achi dhaqani yoo garasitti deebi'ani saahiba caatii ta'ani Waaqayyoon addaan ba'ani abdii dhabani fayyaayyuu dhabani nama hedduutu Yesuusin dhiise. Nama hedduutu Kiristoos Yesuusin gadhiisee sammuu kanallee gadhiise. Oluma ka'ee fiise. Sagaxee saggatsiise. Burraaqee burraaqsise. Waanuma garaa kanaaf jedhee ta'u an akkasin godhu. Yesuus koo isa mana dukkanaa keessaa na baase. Yesuus koo isa dhiiga isaa naaf dhangalaase. Yesuus koo isa abdiinatti deebise. Yesuus koo isa du'a koo jireenyatti jijjiire. Yesuus koo isa namummaa uffatee dhiiga naaf dhiige. Yesuus koo isa wadu'a koo osoo hin ta'in fidaa isaatiin wareega naaf wareege. Akkamitti dhiisaa? Akkamitti dhiisa? Laphee maaltu danda'e Yesuus kana na dhiisa? Isa waaqarraa gadi dhufee foon uffatee fannoo irratti ba'ee cubbuu abdoo baadhatee yaa abbaa jedhee anaan bilisa na baasee dalagaa kiyyaan osoo hin ta'in dalagaa isaatiin na fayyise.